Sassaaba waan jedhu kuni waan faffaca'aa tokko jira jechuudha. Waan walitti qabamee taa'uun isinan sassaaban jedhamu. Saba akka itti tutaan taa'uun isinan sassaaban jedhamu. Isinan sassaaba kan jedhamu waan faca'e tokkoon. Waan bibittinnaa'aa ta'e, waan faffaca'aa ta'e, waan sassaabamuuf jedhee immoo sassaabamuu dadhabee gargaarsa gaafatu tokkoon sin sassaaba jedhama. Yeroo inni ofiin sassaabamuu dadhabuti qaamni sassaabu barbaachisa. Ni jalqabaa madaan saba kanaa faca'aadha. Faca'aniiru, qabaa warra ormaatu itti jabaate, Asortu miidhe, warra Gibxin miidhe, Miidiyaantu miidhe, warra Kuushaarrii Shaataayimtu miidhe, warra Mesopotaamiyaa jechuu kooti. Mooticha Kuushaarrii Shaataayim jedhamu mootii warra Mesopotaamiyoota kanatu miidhe. Miidhamoodha sabni kun. Kee isaanii baay'ee cabaadha. Yaadni isaanii baay'ee faffaca'aadha. Sagalee Waaqayyoo gaafa dhaqee isa jalqabaa utuu waan godhiniif walittan isin sassaaba jedhe. Walitti isin haa sassaabu Waaqayyo. Ni jalqabaa sassaabamuudha. Saba isaa yeroo yaadatu Waaqayyo iddoo garaa garaatti waa'ee sassaabamuu duratti haasa'a. Hisqeel boqonnaa 37 irratti lafeetu walitti sissiqeedha. Lafeetu walitti sissiqe jechuun morgaan morgaa gadhiise jedha. Lafeen lafee irraa ba'ee achi bu'e. Harka jira, inni mirgaa jira, inni bitaa jira, miilla jira, kuna jira. Hundumti kun faffaca'ee nama hin jedhamu. Nama hin jedhamu. Iddoo iddoo isaatti yoo galuudhaa baate nama hin ta'u. Nama ta'uuf isa jalqabaa sassaabamuu qaba. Waaqayyo saba isaa sassaabaa ture. Waa inni lafeen gogaa hojjennaan namoonni lafeedhuma isa bineensi caccabsatti fakkaata. Jireenya saba kootiiti jedha iddoon sun. Saba koo isa faffaca'ee walitti sassaaba jedha. Saba koo isa diddiigame walitti sassaabaa jedha. Iddoo kanarraas kakuun jalqabaa sin sassaabaa kan jedhudha. Sin sassaaba. Faffaca'aa jireenya keetiin sassaaba isa jedhudha. Yeroo baay'ee namni qaamuma qaamaan duwwaa miti kan gargar faffaca'u. Warri kun illee kallattii maa yoo hiinne kallattiidhaan faffaca'oodha sabni Israa'el. Dhugaadhuma isaa faffaca'oodha isaan. Saba gargari kee faffaca'oodha. Inni kun hiika biraatti waan hin qabnu kallattii ma dhugaama dubbata macaafni kun. Ijuma ija sabuma gargar faca'insi sassaaba jedha malee waan ittiin qabu biraan qabu. Hiika kan barbaadu mul'ata kee waan akka lafee gogaa sanaati. Warri kun garuu sirriidhuma. Yeroo tokko tokko namni jireenyuma tokko ta'ee faca'aan jira. Tokko garuu faffaca'aadha namni. Yeroo yaadi isaa faca'u, yeroo qalbiin isaa faca'u, yeroo qabeenyaan isaa faca'u, yeroo jireenyi isaa faca'u, yeroo abdiin isaa faca'u, namni tokkichi iddoo meeqatti ramaa ta'a? In faffaca'a. In faffaca'a. Isa akkasii hamma humna ofii ofiinis sassaabbachuun hin danda'amu. Inni kan saba Israa'el kun garuu hin danda'amu. Kan qabee jiru jabaadha. Jabaatu qabee jira, diina qabee jira, mootota ormaa qabee jira. Waaqa warra ormaa qabee jira. Jabaatee si qabe yoo ta'e jabaadhu fi harkaa si baasa. Ameen jedhi. Haleluuyaa. Jabaatee waan si qabee jira taanaan harki jabaan tokko waaqarraa dhufe harkaa si baasa. Gaashaan si qabe taanaan gaashaan qabuun ni danda'u harki Waaqayyoo waaqarraa dhufee jalaa nu baasa. Eegaa. Anan dhufee si sassaabaa jedhe. Erga keenee booddee yaa sanyii Yaaqoob saba Israa'el keessaa warra hafan walitti nan qabaa jedhe. Kun immoo waan ta'e jira, waan badee jira. Yeroo faffaca'an kana kan nyaatame jira. Yeroo faffaca'an kana kan du'e jira. Yeroo faffaca'an kana kan karaan bafe jira. Warra hafan jechuun kan hin hafne jira jechuudha. Kan hin hafne jira jechuudha. Akka isaan hin hafne kan godhe sabichatti kan taphate dhossaan tokko jira. Hambaa kee walitti si qaba jedhe Waaqayyo. Diigamaa kee walitti si qaba jedha Waaqayyo. Sabicha dhaqeedhaaf inni kaayyoo nyaatameera ta'e iyyuu, inni kaayyoo dhumeera ta'e iyyuu, inni kaayyoo miidhameera ta'e iyyuu dhufee warra hafe walitti si sassaaba jedha. Haleluuyaa. Yeroo karaarra deemaa turanii gaafa isaan biyya Gibxiidhaa ba'an yoo ilaalle isa kaan bofa fixe. Isa kaan lafa baqaqee fixe. Isa kaan nama ajjeese. Mandaraa Aayi keessatti immoo gootonni hedduun 34 ta'an iddoo tokkotti dhuman. Reeffi namoota baay'ee wal irra tuullame. Akka lagaa ka'anitti biyyichatti hin galle. Warri lagaa ka'an karaatti dhumnaan, warri sharafata guuran karaatti dhaatan immoo gaara inni itti ol baase, gara gaaraatti, gara tulluutti, gara iddoo adda ta'e baraatti adda baasee Iyyaasuun dhaqna qabe. Warri lagatti dhaqna qabatanii kaan karaatti dudu'an waan ta'eef. Kanaaf warra hafe walitti sassaabuu amala Waaqayyooti. Warra hafe ijaaruu. Geeddaruun amala Waaqayyooti. Haleluuyaa! Gufuu lachisiisuun amala Waaqayyooti. Amalli Waaqayyoo isa du'e boo'u miti. Amalli Waaqayyoo isa dame, isa cabe, isa owwaalame boo'u miti. Isa jiru ijaaruudha. Nuyi garuu isa du'e boonya. Waggaa irraa amma firri keessan tokko waggaa kana kee du'eera yoo ta'e, yookaan waggaa 2 kan du'eera yoo ta'e, yeroo teessa wayii isaa yaaddu. Gaafa biddeen gaarii tokko nyaattan utuu innis jira ta'e, gaafa cidhi tokko ta'u isa gidduun dhabne malee, gaafa waa tokko ta'u isa akkas ta'e malee, namni yeroo hundumaa isa du'ee boo'a. Waa'ee isa du'ee boo'a. Waaqayyoon immoo waa'ee inni du'ee inni du'u. Waa'ee isa jiruutu dhiba. Waa'ee kee jira. Waa'ee akaakayyuu keenya warra du'ee Waaqayyoon hin dhibu. Du'eera waan ta'eef waa'ee kee dhiba. Sababni isaa atarra carraa qabda. Carraa jireenya filachuuf carraa du'a filachuu qabda. Karaan jireenyaa si dura jira. Karaan badiisaa si dura jira. Daandiin irra deemtu akka adda baafattu Waaqayyo amma amma sitti dubbata. Daawit immoo du'aa sin galateeffatu. Iddoon lafa jalaas ulfina siin kennan. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo warra jirurraa yaada qaba jechuudha. Nama jiru hundumaa barbaada. Nama jiru jirta taanaan hundumaa si barbaada. Garanaas garasi si barbaada. Jirta kaa waan jirtuun barbaadamta. Nama du'e namni dhimma isaa qabu. Gaaf tokko dubartoonni ejjituun lama mana tokko keessa jiraatanii lamaan isaanii ulfaanii mucaa da'an. Guyyaa 3 3 duwwaa wal dursanii mucaa da'an. Yeroo da'an isheen tokko irra raftee ajjeefte mucaa ishee halkan. Garuu ajjeeftee rafaa ajjeeftee dammaqxee immoo kaatee hatte. Yeroo xiqqoo raftetti ajjeefte. Isheen tokko immoo eeggattee rafte, garuu dammaquu danda'ute. Shat gootee du'aa fuutee ishee raftu jala keessee fayyaa fuutee of jala keesse. Lafti bari'uu dide. Halkan gaafa kaatu isheen sun mucaa du'aa of jalatti agarte. Isheen kun immoo akka ajjeefte beekti isa fayyaa ammatti. Hamma lafti bari'utti dubbiin wal faallaa ture. Hamma lafti ifee dhugaa gargar baasutti haati mucaa fayyaa du'aa wajjin boo'aa bulte. Haati mucaa du'aa immoo fayyaan of sobaa turte. Gaafa lafti bari'e garuu hundi isaayyuu gargar ba'eera. Ameen jedhaa kaa. Lafta bari'u malee hundi isaayyuu gargar ba'a. Hamma lafti bari'utti du'aan fayyaa fakkaata. Hamma lafti bari'utti fayyaan du'aa fakkaata. Diikaa sakraaniyaa. Hamma lafti bari'u duwwaatti wal fakkaata malee lafti bariinaan gargar ba'a. Ameen jedhaan. Gaafa lafti bari'u utuu boosuu imimmaan dalagatte. Haati fayyaa, haati wayyaa, haati mucaa fayyaa koo fuulli imimmaan duwwaadha. Wayyoo mucaa koo ejja kan namaaf bu'aa bulte. Inni ati boosu kan kee miti, maqaa gooftaa Yesuus sirkaa gateera. Inni ati boosu kan kee miti, sirkaa gatee. Beeka. Hamma lafti bari'etti boossi. Hamma lafti dhufetti boossi. Yeroo lafti tarjennaan bari'u gaafa laaltu inni du'e kan ishee miti. Inni du'e kan koo miti jedha, harka ol kaasaati. Jala inni du'e kan koo miti jedha. Isheen sun mee fuula mucaa roffatti akka hattemeetti gaa ajjeefteetti boor galgala ajjeesuuf ajjeeftee bartee cinaacha ajjeesee malee jala mucaa fayyaa raffiftee. Nama gubaatu mucaa fayyaa baachaa bule, garuu ajaa'ibee waan nama hin dhiifne qancara haati mucaa ija ishee irraa xaragattee mucaa ishee laalte. Gaafa laaltu mucaan du'aa akka ishee miti. Hundumti isaanii lamaan isaanii iyyuu du'aa lafa kaa'anii fayyaa barbaada sokan. Baay'ee nama ajaa'iba. Du'aa abbaa dhabe. Kaleessa abbaa qaba. Kaleessa toleeranii waliin qayyaran. Kaleessa abbaan kan isaa jaallata. Du'eennaan abbaa dhabe. Nama du'aa namni hin jaallatu. Waan du'e namni hin jaallatu. Inni gatii dhabe isa du'eedhaaf. Maaliif sirratti wal qabu beektaa jirta? Seexanni kanaaf si hamata. Namni kanaaf si lafama. Biyyi kanaaf si jibba. Haalli kanaaf sitti ulfaata. Kanaaf waan hundumtuu ba'aa sitti ta'aa jirta waan ta'eef. Waan jirtuun wallaansoo sitti baay'ata malee utuu duutee namni dhimma kee qabu. Haadhoo koo baga lolamte. Haadhoo koo baga wajjoon sitti ulfaate. Haadhoo koo baga fira gidduutti alagaa taate. Haadhoo koo baga maatii gidduutti alagaa taate. Haadhoo koo baga qofummaa sitti dhaga'ame. Maaliif beektaa? Waan jirtuuf haalli hundumtuu sirratti wal qaba. Ameen jedhee. Nama du'e namatu irraa gora malee lolan. Namni du'e wallaansoo qabamu irraa gorama. Abbaa dhabe fuula firdii kan dhaqe reeffa miti, fayyaan dhaqe. Mucaa du'aan lafi kaan hin beekamu, sirna awwaalcha isaatiin raawwatamne, mucaan bareedeen awwaalamne. Du'eera waan ta'eef dubartoonni lamaan fayyaa irratti wal lolu. Adda baasuun nama rakkisa. Kunis kan kootedha. Sunis kan kootedha. Kunis kan kootedha. Ati kan Kiristoos maqaa Waaqayyo gooftaa machaatiin. Ati kan kooti kan isa jedhu utuu hin taane kan abbaa kee kan Yesuus. Yeroo lafti bari'u mucaan haadha fakkaataa iyyuu batte hashee beekti, abbaan kan isaa beeka. Waaqayyo kumaatama kee asi beeka, ameen jedhi. Kanaaf bara 2017 si dabarsee. Ayyeeka. Kanaaf kan hin baanee galleef, kan hin nagaatti jiraanneef, Waaqayyo reeffa awwaaltan jedheetu awwaalin kan inni kennu dabarseef. harkaa seenee kan nu oolcheef du'a dingataa sin oolchee kan nu hambiseef immoo abbaa keenya fakkaanna. Abbaan keenya du'a malee kan nu dhiisu. Haati mucaa ishee gaafa gartee darbattee du'a lama keessi akkoo isa kana itti. Haleluuyaa. Boo'ichi dhabe. Boo'ichi dhabe. Miirri boo'ichaa dhabe, inni du'e boo'icha malee hafe. Isa jiru irratti waltuman. Maaliif dhiisan beektaa? Sabayyaa waan dhiisaniiftu jira. Waan isa du'e isa inni itti wacamne sun du'eera. Du'eera. Kanaaf waci isaa dhaabate. Wayiif sitti yaa'iru. Wayiif sirratti wal lolu eebba si keera, ameen jedhi. Hin sodaatamta, kanaaf jibbamaa jirta, ameen jedhi. Yaa nama jibbamtu, waan biraan miti, na caaltaa jibbamaa jirta. Warri jibbamtan gammadaa. Warri jibbaa jirtan immoo na caalettanii jibbaa jirtuu dhiisaa. Egaa warri jibbaa jirtan waan inni isin caaleef jibbaa jirtu. Warri jibbamaa jirtan waan caaltaniif jibbamaa jirtu. Yeroo hundumaa kan itti lallabamu nama dura fiiguudha. Nama teellaa jirutti lallaban, nama duraatti lallabudha eegi jedhanii. Namni dorgomamu koo nama bukkee fiigu malee nama teellaa fiigu dorgoman. Waan si bukkee fiiganiif caalaa jirta waan ta'eef ameen jettaa laata? Caalaa jirta maqaa Yesuusiin. Caalaa jirta maqaa Yesuusiin. Kanaaf maal lolame jedhin. Lolamuma sirra jiraata. Maafa wallaansoo naa qabaman jedhin, wallaansoo masiin qabamuutu irra jiraata. Maaliif jennaan dura jirta kaa. Nama dura jirutti hunduma duula. Nama dura jirutti hundumatu karaa darbaa raawwata. Nama dura jiru mee nama hundumaatu arrabsa. Arrabi nama hundumaa nama dura jiru irra jira. Kanaaf lolamta. Lola malee jiraatta yoo ta'e ka'ii fiigi, ciisaa jirta, kanaaf si dhiisee fira biyyi. Goondaan gaafa mana namaatti namni tumee yoo gaashumaan rabate hin ciniintu, hin rayaatti. Hin soqosin malee sin ciniintu. Goondaan manatti namni teennaan kan isheen dura ciniintu sosoqoseedha. Hin soqosine taanaan irruma yaati. Sosoqosi ati, margaaf lafa sitti duula. Yoo ciifte namni maqaa kennamu, yoo teesse namni maqaa kennamu, jireenyaan sosoqosi, hojiidhaan sosoqosi, hafuuraan sosoqosi, jaalalaan sosoqosi, gaarummaadhaan sosoqosi, harka sirratti wal ga'a malee situ dura jiraata. Haleluuyaa! Caaltee jiraatta. Harki meeqa yoo sirratti wal tume caaltee jiraatta. Maaliif beektaa? Sosoqosaa irra lafatti geessutu hin beekamu. Haleluuyaa! Hin beekamu lafatti geessu. Erga xiyyaarri lafarraa ol ka'ee booddee boomni xiyyaara keessa yaa'u. Namichi xiyyaara oofu suni, kaapiteeniin xiyyaara sanaa, baay'ee sodaate. Baay'ee sodaatee raafame. Boomni kun iddanii waan guddaa hojjechuu danda'u. Namoonni achi kaa iddamuu danda'u. Kaapiteeniin kun illee iddamuu danda'a. Xiyyaara gubbaa jiru. Warra isa hoogganaa jiraniin sagalee kaa. Maa inni jennaan bofatu xiyyaaratti nammee jedhe. Meeqarra deemaa jirtaa jennaan ammas irra deemaa jira jedhe. Itti dabalii ol jedhan. Jennaan ol ka'umsa kee itti dabalii jedhan. Xiyyaarri isaa oluma siqe. Attam amma jennaan deemaa maa jennaan itti dabalii ammas tokko oluma jalaa siqe. Oluma siqe. Bofni calluma ittee dhadhaabatte. Maal gochaa jirti jennaan lubbuun kee ana garuu si deemaa jirtu dhadhaabattee itti jedhe. Dhaabatee si biraa hafa maqaa Yesuusiin. Yoo latte dhaabatee si biraa hafa. Haleluuyaa. Mee tokkotti dabalii jedhe. Tokkotti daballaan bofni hafuurri keessaa dhabame. Amma naan duduuteetti jennaan sarara keetti deebii itti fufi jedhe. Ameen jedhe. Warra wacan hin qoncolinii jalaa ol siqi, ameen jetta. Jalaa ol siqi, gaafa seebba nyaatta. Jalaa ol ka'i, kaffitaa keetti dabali, ol ka'umsa keetti dabali. Gaafa si biraa hafaa deema sagalee wacu. Uursaa sagalee baay'ee si biraa hafaa. Jalaa ol siquudha furmaanni. Nan iddamee naan hin iddamtu, jalaa ol siqeeran warri beekan. Warra jalaa ol siqanii warri teellaatii wacan idduu hin danda'an. Wacuu dandeessi malee sin idditu. Iyyuu dandeessi malee sin idditu. Waa'ee kee huuba hunaatti malee sin idditu. Mana xibaaraarra naannofti malee sin idditu. Karaa dheeraa si deemuu dandeessi malee sin idditu. Fagoo jirta, fagoon jira jedha, harka ol kaasaati. Ofirratti raajaa, fagoon jira jedha. Humna maqaa Yesuusin jedhaati ameen jedha. Ameen. Fagoo jirta. Eda xinnoo tokko istutuu barannu waa dubbadheera. Namni karaa deemu waa'ee daandiirra deemu baay'ee ajandaan godhatu. Karaa deema waan ta'eef asirraa yeroo gadi bu'u maal kanarra dildilli yoo bu'eera ta'e attam goonudha kana amma eessaaf eessatti immoo bu'an jedhu dhaabatee karaa jala hafa. Darbee deema, hin ilaallatu, dhimma isaa miti. Akkuma warra kaanii gara gaatti isaa bu'ee makufaa maal laaqiinsaa mootummaan biyya nan jiru jedhee bira darbee sokka. Akka malee sokka. Malee dhaabatee waa'ee daandii naasa'u, kara deemaa waa'ee daandii naasa'u, kara deemaa waa'ee galma isaatii yaada. Kara deemaan ikkoo waa'ee galma isaatii malee waa'ee daandii isaatii badaa yaadaan hin qabu. Karaa deemaa jirra, ameen jettaa laata? Awwachu kara deemaatti hundumatiyya. Fuula haaraatti hundumatiyya. Maaliif waju hedduu isaaniif haaraadha, siif galuu karoora. Ameen. Karaa irra jirtu kun isaaniif haaraadha, siif karoora. Gaafa ati karoora kee irra deemtu seexanaaf haaraadha waan ta'eef sitti iyya. Bitaadhaan iyya, mirgaadhaan iyya, duubaan iyya, duubadhaan iyya. Maal jettee yoo ati gaafatte, bakka haaraadha isaaf. Siif garuu mul'ata. Siif garuu karoora. Eegaa. Lafiti dhuftee nu fuutee, lafiti boolla du'aati keessaa nu baafteetu nama saalfachiisa. Fuula keetti gad jedheen galata siin jedhaa, galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaa Gooftaa, maqaa Yesuusiin galanni hin dabarre siif haa ta'u. Gooftaa jaalalaa, galanni hin dabarre siif haa ta'u. Mootii nagaa, galanni hin dabarre siif haa ta'u. Maraatummaa nu oolchite, qaanii nu oolchite, balaa tasaa nu oolchite. Dhukkubi tureera garuu nu ajjeefne. Wallaansoon tureera garuu nun ajjeefne. Mana yaalaa meeqa marmaarreen duuna seenee abdii kutanne, garuu karaa kee jiraanneerra. Nan nyaadha jedheen nyaatame jedhee seexanni baroota keetti watawwateera. Haleluuyaa. Nan qala jedheen qalame jedhe. Nan waraana jedhee waraaname jedhee watawwate, gargaarsa kee lafa kanarra jiru. Nun qaanessine, bara 2017 ijaa baafatteetta. Hoo galata kee yaa Waaqayyo. Ililleen siif haa ta'u. Ililleen siif haa ta'u. Harka walitti reebuun siif haa ta'u. Warri jirru si galateeffannaa. Warri baricha oolle si galateeffannaa. Warri rakkinicha oolle si galateeffannaa. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan si haa galatu. Amma immoo ulaan araaraa nurratti haa banamu. Mana keenya irratti, jireenya keenya irratti, wallaalaa keenya irratti, ana irratti, saba koo irratti, gaa'ila keenya irratti, mul'ata keenya irratti, iddoo aarsaa galata Waaqayyoo irratti, maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin balballi araaraa haa banamu. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan balballi araaraa haa banamu. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan balballi araaraa haa banamu. Balleessineerra. Dogoggorreerra. Dubbannaa afaan keenyaan si yakkineerra. Dhugaa kee jal'ifneerra. Karaa kee irraa kaanneerra. Si sodaachuu dadhabneerra. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan nutti araarami. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan nutti araarami. Waaqayyo saba kootti araarami. Waaqayyo lafa kanatti araarami. Waaqayyo iddoo aarsaa kanatti araarami. Waaqayyo geggeessitootatti araarami. Waaqayyo dargaggootatti araarami. Waaqayyo amantootatti araarami. Waaqayyo worshippotatti araarami. Waaqayyo gurmuu kowaaritti araarami. Waaqayyo ana garbicha keetti araarami. Maqaa Yesuusiin balballi araaraa nuuf haa banamu. Dhiifama isinii godheera nuun jedhe. Irra isinii darbeera nuun jedhe. Isinii dhiiseera nuun jedhe. Yaa Waaqayyo, isinii dhiiseera nuun jedhe. Cubbuu keessa isinitti yaadadhu nuun jedhe. Gara karaatti, gara dhugaatti isin deeffadheera nuun jedhe. Dhiiga mucaa kee Yesuusiin nu qulqulleessi. Kunoo fuula kee jira. Fuula kee jira. Waaqayyo, sabni koo fuula kee jira. Imimmaan keenya fuula kee jira. Yaa Waaqayyo, akka balleessaa keenyaatti yoo nutti deebifte hin banna. Akka cubbuu keenyaatti yoo nutti deebifte hin banna. Maqaa Gooftaa Yesuusiin araarri nuuf haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuusiin araarri nuuf haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuusiin araarri nuuf haa ta'u. Haleluuyaa. Araara kee Yesuus. Araara kee Yesuus. Araara kee Yesuus. Bakka lafa gadabasa kilaabiyaaraadhaan. Araara kee yaa Waaqayyo. Araara kee mana keenyaaf. Araara kee dubbii keenyaaf. Araara kee haasaa keenyaaf. Araara kee hojii keenyaaf. Araara kee deemsa keenyaaf. Araara kee tajaajila keenyaaf. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nutti araarami. Saba kanatti araarami. Ola deemaa keenyatti araarami. Wallaalaa keenyatti araarami. Dhiiga mucaa kee Yesuus Kiristoosiin nu qulqulleessi. Waan nutti araaramteef si haa galatu. Amma immoo Gooftaa, barri fuula keenya dura jiru maal akka ta'e hin beeknu. Ati garuu beektaa yaa Waaqayyo. Guyyaa isaa beekta, sa'aatii isaa beekta, daqiiqaa isaa beekta. Maqaa Gooftaa Yesuusiin nu dura darbi. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu dura darbi. Ayyaanaan nu dura darbi. Yaa Waaqayyo, araaraan nu dura darbi. Eebba baadhuu nu dura darbi. Nagaa baadhuu nu dura darbi. Milkaa'insa baadhuu nu dura darbi. Mul'ata haaraa baadhuu nu dura darbi. Maqaa Gooftaa Yesuusiin bara nagaa nuuf haa ta'u. Bara milkaa'inaa nuuf haa ta'u. Bara araaraa nuuf haa ta'u. Bara araaraa nuuf haa ta'u. Maqaa Yesuusiin jawween baricha kee haa waraanamu. Marrataan baricha keessaa haa waraanamu. Hafuurri. du'aa baricha keessaa haa waraanamu. Hafuurri du'aa baricha keessaa haa waraanamu. Dhalaarraa dhiirarraa haa waraanamu. Beekaarraa wallaalaarraa haa waraanamu. Agalgaa'ii salphisa kan jedhu haa waraanamu. Amantoota salphisa kan jedhu haa waraanamu. Biyya kana qullaan taphisa kan jedhu haa waraanamu. Balaa konkolaataadhaan nama ajjeesa kan jedhu haa waraanamu. Ola deemaan galaafadha kan jedhu haa waraanamu. Mana barumsaatti daa'ima fixa kan jedhu haa waraanamu. Awaajii du'aa dha'eera. Awaajii du'aa rukuteera. Awaajii abaarsaa rukuteera. Awaajii jibbaa rukuteera. Garaa namaa gargar kan godhu haa waraanamu. Jaalala kan balleessu haa waraanamu. Biddeen gaddaa kan nama nyaachisu haa waraanamu. Waldaa kan nama jibbisiisu haa waraanamu. Kadhannaa kan nama baqachiisu haa waraanamu. Bara araaraa ta'u barri 18. Bara araaraa ta'u. Bara nagaa ta'u. Bara nagaa ta'u. Bara eebbaa ta'u. Bara milkaa'inaa ta'u. Bara ijaa baafattu haa ta'u. Bara ati lubbuu haaraa boojitu haa ta'u. Bara itti dhaloonni fayyan haa ta'u. Bara ol kaafamuu waldaa kanaa haa ta'u. Bara ol kaafamuu saba kanaa haa ta'u. Bara ol kaafamuu mul'ata keenyaa haa ta'u. Eebbisee. Haleluuyaa. Dubartiin garaatti baattu hin du'in. Wallaalaan harkatti baatamu hin du'in. Barattoonni mana barumsaa dhaqan hin du'in. Kan ganaa galan hin du'in. Abbaan ijoollee dhiisee hin du'in. Haati ijoollee dhiiftee hin du'in. Maraatummaa cabseera biyya kanarraa. Gadda kaaseera. Abaarsa kaaseera. Joonja'ummaa kaaseera. Hafuura dhiphinaa kaaseera. Maqaa Yesuusiin tasgabbiin haa ta'u biyya keenyaaf. Tasgabbiin haa ta'u gabaa keenyaaf. Tasgabbiin haa ta'u mootummaadhaaf. Tasgabbiin haa ta'u uummataaf. Tasgabbiin haa ta'u waldaa kiristaanaaf. Tasgabbiin haa ta'u paastarootaaf. Tasgabbiin haa ta'u raajotaaf. Tasgabbiin haa ta'u lubootaaf. Tasgabbiin haa ta'u faarfattootaaf. Maqaa Yesuusiin hafuura qabbanaa'u, hafuura nagaa nuu kenni. Kiristoos nagaa keenya jedhamee caafamee jira. Yaa abbaa nagaa, nagaa kee nuu kenni. Yaa abbaa nagaa, nagaa kee nuu kenni. Waldaa keenyaaf nagaa kenni. Biyya keenyaaf nagaa kenni. Saba keenyaaf nagaa kenni. Ola deemaa keenyaaf nagaa kenni. Balballi nagaa haa banamu, haa banamu, haa banamu. Haleluuyaa. Balbala nagaa nuu bani. Balbala nagaa nuu bani. Ola deemaa maraatu nun agarsiisin. Dargaggeessa maraatu nun agarsiisin. Dargaggeettii maraattu nun agarsiisin. Dhaloota maraatu nun agarsiisin. Wallaalaa karaa taptu nun agarsiisin. Maaloo nama mana yaalaa ciisu nun agarsiisin. Dhukkuba sukkaaraa nu kee balleessi. Kaanserii biyya keenya kee balleessi. HIV balleessi. Dhiibbaa dhiigaa balleessi. Dhukkuba maqaa qaban maqaa hin qabne balleessi saba keenya kee. Dhukkuba sammuu balleessi. Dhukkuba miillaa, dhukkuba dugdaa balleessi. Abidda dhukkuba nyaatu iddoo aarsaa kanarra kaa'i. Fagoo dhiyoodhaa iyyaafatanii dhufanii haaratta galfatanii. Gaaddisa saba kanaa godhi waldaa kana. Gaaddisa biyya kanaa godhi waldaa kana. Gaaddisa biyya kanaa godhi waldaa kana. Hafuura nagaa, hafuura nagaa, hafuura nagaa, hafuura nagaa ajajeera. Hafuura nagaa ajajeera. Hafuura nagaa ajajeera. Iddoon hojjettan, waajjirri keessan nagaa ta'u. Biyyi keessan nagaa ta'u. Maatiin keessan nagaa ta'an. Nagaa ajajeera. Naannoon maatii keessanii nagaadhaan guutu. Bokkaan nagaa mana keessan irratti haa roobu. Gaa'illi diigamu tokkollee hin argamin. Jaalalli gaa'ilaa haa roobu, haa roobu, haa roobu. Garaa wal hin jaallanne walaa jaallatu. Laphee wal shakku walaa amanu. Maqaa Yesuusin garaa wal amanu nuu kenni, yaa Waaqayyo. Laphee waliif amanamu nuu kenni, yaa Waaqayyo. Gooftaa, kaasi dargaggoota waldaa kana kee. Dibii kaasi raajota. Dibii kaasi dubartoota. Dibii kaasi abboota. Maqaa Yesuusin dibamanii akaan. Warri dhiibbaa uuman dibamanii akaan. Hafuuronni seexanaa baricha keetti qindaa'e haa fashalaa'u. Harka mirgaa ol fuudhaan lola. Roopaa paaraduusaa. Kaabee dhaabannee lola. Keelaa seefaraadha nama gadoo lama turra lama dhiya. Haleluuyaa. Amma gaa waa amanaa, billaan qabadhee sitti dhufa ilaa, jawwee utuu morma kuttanii argaa akkana mul'atan kun. Utuu waraabessa ajjeeftanii, utuu xibaartuu ajjeeftanii, argaa gama mul'ata argaa, akkanuma mul'ata arguutti xibaartuutu morma ishee irraa gaggattanii. Isin ajjeesuu dhufee yeroo inni du'u argaa.